Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu ilmaan Oromoo kan biyya keessaaf biyya alaa jirtan hundi keessanii bakka jirtanitti nageenyi Rabbii kan dhuma hin qabne isin bira haa gahu. Warroonni hordoftoota Amiir Indaasma chaanaala taatan hundi keessanii bakka jirtanitti hin daganne. Warroonni amantii biraa ashamaa harka fuunee jirra jirtu ilmaan Oromoo baga jiraattanii. Hiriyoottan koo kan biyya keessaaf biyya alaa jirtan hundi keessanii bakka jirtanitti nageenya Rabbii isin bira haa jiraatu jecha, warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan like, subscribe tuqxanii akka maatii nu taatan isin jedha. Warroonni immoo na cinaa dhaabbattanii na jajjabeessaa jirtan, like gootanii subscribe gootanii na jajjabeessaa jirtan guddaa galatoomaa isiniin jecha. Warroonni maatii mana kanaaf haaraa taatan immoo like, subscribe gochuu hin dagatinaadha isiniin jedha. Inshaallah bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbii isin bira haa jiraatu. Har'a maal qabattee nu dhuftee warri naan jettanii, dhiifama, chaanaala irraa irra badeen jira. Hojjetaan jiru yeroo baay'ee busydha, hojii wajjiniin viidiyoo maruun naaf hin mijatu. Saniifuu inshaallah har'a ammoo waan ofii kiyyaa itti fayyadamee argee yookiin immoo jijjiirramarraa argadhe tokkoon qabadhee isinii dhufe. Innis maali jechuun keessa hin oolu. Warroonni fuulli keessan isin badee yookiin fuulli keessan michii qabu yookaan immoo asaasiyaa, keessattuu ijoolleen biyya arabaa jirtan, warri nyaata hojjetaa aduu keessatti gabbaatanii isaan booda fuula keessan irratti waan akka finniisa biyya keenyaa fakkaatee habba habbaa asirratti isin bahu, yeroo isin harkaan xuuxxanii yookaan dhoostan hin dhiiga, achi ka'ee hin gurraacha'a. Inna isaaf wallaahi ofii kiyyaaf jarrabee yookiin immoo itti fayyadamee argee hedduu hedduu tokko jijjiirama bareedaa qaba. Keessattuu ijoolleen nyaata hojjetan, fakkeenyaaf amma an yeroo hedduu yeroon killee yeroo wal faana yeroo hundayyuu nyaadhe natti yaa'aa, finniisa fakkaate, garuu finniisa miti, na hooksisaa, na guba. Inna waan akkasii nyaatarraan fa'aa kan isinitti dhufu yoo ta'e, wallaahi kireemni kun hedduu hedduu tokko bareeda, ofii kootiif itti fayyadamee argee jechuudha. Yoo argitan kunoo yoo argitan avokoon jedhama. Isa kana yookaan immoo afaan Arabiitiinis yoo barbaaddanii jechuudha. Innaa wallaahi hedduu tokko bareeda. Gosa afurii kireemni kuni, kunillee hin jira. Gosuma tokko ta'e parsantiin isaa wal dhabaa, kireemni bifni isaatillee wal dhaba. Innaa tokko kana itti mul'ata miti. Ayyoo. Tokko isa kana, bifti ol fakkaata garuu hanga walii miti. Tokko miti jechuudha. Qolli kaartoonni isaa burtukaanidha, lachuu wal fakkaata malee maqaan isaa tokko miti. Kireemni isaa dirree wal dhabaa jechuudha. Kun immoo wallaahi hedduu hedduu tokko baay'ee tokko bareeda, baay'ee tokko jechuudha. Yeroo aduu keessallee deemtan, yeroo nyaata dalagdanillee, Aisha, yeroo hunda yoo dibattan waa tokko hin ta'u jechuudha. Miidhama namarraan hin gahu jechuudha. Baay'ee baay'ee bareeda. Isa kana keessattuu isa kana bitadha. Warroonni arabni keessa isinii fiduu dandeessu jechuudha. Sadaaliyaa irraa argattan yookaan faarmaasiidha. Tokko isa kana. Kinoo. Isinitti mul'ata natti fakkaata. Walaa hedduu tokko bareeda inni kunis, garuu kana sadeen wal maktanii anoo lammakee ilbaa yookiin qodaa qulqulluutti, qodaa nutsuu ta'etti dhiqxanii mandiilaan sooftiidhaan massaatanii kaatanii itti naqxan, waan goggogaatti walitti maktan. Kun sadeen galgala saamunaan fuula keessan dhiqattanii yeroo raftan, yeroo waan hojjenne, yeroo dafqine, yeroo nyaata shunkurtii naan jenne, yeroo aduu keessatti gadi hin baane walitti maktanii dibattan. Marra baay'ee tokko fuula keessan ni qulqulleessa. Achi saamunaa dhiqattanii kaatanii fuula keessan gogsitanii dibattanii, achi ganamallee yeroo kaatan hanga fuulli keessan baru xiqqoo isin daalachaa jechuudha yeroodhaaf. Achi kaatanii ganama yeroo fuudhan akkasittiin fayyadama. Ganama yeroo hirriibarraa kaatanii fuula keessan saamunaan dhiqattanii, akka inni isin hin daalachuuf yookiin akka intinaa isin taane hin luqqa'an iyyuu, iddoon madaa sun isin luqqa'a. Akka inni hin luqqaaneef immoo ganama saamunaan dhiqattanii kaatanii vaaziliinii fuula keessan dibatta. Vaaziliinii yookiin immoo yoo vaaziliinii, nam tokko tokko vaaziliinii fuula dibachuu hin jaalatu. Dhuguma vaaziliinii nama gurraachessa. Garuu kun baay'ee tokko bareeda. Kana galgala kana sadeen walirraa walitti qunxurtanii, xiqqeessitanii walitti qunxurtanii, galgala fuula keessan dibattanii, ganamaan dhiqattan, saamunaan dhiqattanii, warri kireema addaa fayyadamuu hin barbaanne yookaan immoo kireem vaaziliin dibachuu hin barbaanne kana dibattan. Wallaahi jarrabaa ilaala, jarrabaa ilaalaa. Isa kana ani waan ofii kootii itti fayyadamee argee jechuudha. Maaliif, baay'ee tokko jijjiirama fuula namaatti qaba. Fuulli keessan, ani waan yeroo hunda mana arabaatti nyaata hojjedhuuf jennaan, zayitii naamna yeroo xabbasan fuula irratti shif nama jedha, michiin yeroo saniif isinirraa balleessaa jechuudha. Inni akkasii buqqisee isin agarsiisa tokko tokkoon. Hundi isaa inni lamaan burtukaana wal fakkaataa, garuu bifti isaa tokko miti. Suuraa irratti isinii kaa inshaallah barbaadeera. Hedduu hedduu tokko bareeda. Kun guddaadha, yoo hanga sanii hin ga'u. Kana kanammoo amma hanga sa'aatii feetan, yeroo raftan, yeroo karaa deemtan, yeroo feetan yoo dibattan waa tokko hin ta'u jechuudha. Yani marra kafiifa, waan fuula namaa miidhu miti kun. Yeroo aduu keessatti illee yoo dibattan waan fuula keessan miidhu miti. Yeroo nyaata gootanillee yeroo dibattan waan fuula keessan miidhu miti. Akkas kireemni isa kaanii miti jechuudha. Kireemni inni kun xiqqoo nyaata irratti yeroo dibattan hin ta'u jechuudha. Maal, fuulli keessan ni dafqa. Dafqa wajjin hin danda'amu jechuudha. Jiranni asaasiyaa biraa namatti ta'a yookaan immoo michii biraa namatti ta'a jechuudha. Isaan gezuma rafan, yeroo qabbana keessa jirtu yeroo san dibatta. Aduu keessatti illee fuulli namaa hin dafqa, waan saniif jennaan dibachuu hin danda'amu jechuudha. Kanaafuu kanammoo ganama yoo isa dibattanii bultan ganamatti dhiqachuudha. Ammas ijoollee hedduun saamunaa urgaadhaan fuula keessan dhiqatina. Saamunaa urgaan fuula namaa balleessa. Asaasiyaa namatti ta'a jechuudha. Saamunaa foolii hin qabne, saamunaan urgoofne dhiqadhaa isiniin jedha. Tokko isa kana. No. Banee isin agarsiisa. Hundi isaa qubee AA irraa ka'a. Akka wal isin hin fakkaanne garagara, barree dubbifni isaa garagara jechuudha. Wallaahi ani gizee tokko bitadhee kanaan lammata bitee jechuudha. Hedduu fuulli na badee ture, garuu amma alhamdulillah bal'inni irraa badee jira. No, itti fayyadameeraayyuu kun akkuma isin argaa jirtan kana fakkaataa jechuudha. Akkasii hordoftoota koo, wallaahi bitaatii itti fayyadamaatii koomantii jalatti yoo kireemni kun isinirraan balleessine naa barreessa isiniin jedha. Namni tokko tokko kan fuulli namaa akkuma bifni namaa garagara, qaamni namaa garagara. Kan qaama haphatu jira, kan immoo qaama gabbatu jira jechuudha. Kan qaamni namaa kun adagaa danda'u, yaani waan itti dhufe tokko kan danda'u jira. Kan immoo yeroo san aduu, fakkeenyaaf amma aduu keessa yeroo deemne, nam tokko tokko kan aduu keessatti bifti isaa kun jijjiiramee gurraachee waan biraa fakkaatu jira. Kan immoo homaan taane jira jechuudha. Qaama akkasiiti. Namni qaama sirriitti jabaattan walitti maktanii dibattanii, namni immoo qaamni isaa haphee jechuudha, kan adagaa hin dandeenye, tokko tokkoon dibadhaa ilaala. Akkasii hordoftoota tokko akka wal siin jalaan fakkaanne, kun kaartoonni isaa adiidha. Kanaa jechuudha. Tokko naafa. No. Tokko isa kana. Tokko isa kana, tokko immoo kana. Kaartoonni isaa akka wal siin jalaan fakkaanne hundinuu burtukaanidha. Garuu parsantiin isaa tokko miti. Hojiin isaa tokko miti, kun guddaadha jechuudha. Nuufoo tokko kana. Akkasii. Wallaahi hedduu tokko bareedaadha. Hedduu tokko fuula keessanii bareeda. Wallaahi hedduu tokko bareeda. Itti fayyadamaa ilaalaa. Keessattuu ijoolleen mana madaamii, mana biyya arabaa keessatti mana madaamii keessa hojjetan, warroonni nyaata gootan, warroonni yeroo hunda zayitii qabbaftan, itti fayyadamaa ilaalaa isiniin jedha. Sadaaliyaa irraa argattan yookaan faarmaasiidha argattanii, afran isaa walitti birrii 75. Warri Suudii jirtan riyaal 75, warroonni biyya kaan jirtan beeku birrii biyya kaanii. Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota koo, yoo viidiyoon kun yoo isinitti tolee, warri viidiyoo kana dibattanii, bittanii dibattanii bu'aa irraa argattan, yookaan immoo warroonni isin miidhu yoo jiraate, koomantii jalatti naa barreessaa. Hin callisinaa jechuudha, yaani koomantii jalatti naa barreessaa. Yoo viidiyoon kun isinitti tole, like, share gochuu hin dagatinaadha. Subscribe gochuu hin dagatinaadha. Warroonni immoo maatii koo taatanii na jajjabeessaa jirtan guddaa tokko galatoomadha. Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota koo. Kinoo kana fakkaataa, kaartoon walitti guurtanii jedhinaadha. Waan ofii kootii mokkoree argee bu'aa irraa argadhe waan ta'eef jennaan, obboleewwan koo warroonni akka kanatti rakkataa jiran hedduutu jira. Wallaani namni yoo fuula ofii, fuulli namaa bareedee kan namatti tolu jechuudha, qaama hundarra nama fuula namaa arga. Akkasii warroonni biyya alaa jirru, zayitiin biyya namaatii fi qilleensi biyya namaa nu fixeera. Hanga tokko jarrabaa ilaaladha. Mokkoraa isin jedha inshaallah. Hordoftoota fi kabajamtoota koo, viidiyoon kun osoo isinitti tole, like, share, subscribe gochuu hin dagatinaadha. Inshaallah hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti, yoo rabbiin jedhe viidiyoo biraa waa biraa qabadheen isinii dhufa. Akkuma dura isiniin jedhe, isinitti toleennaan like, subscribe gochuu hin dagatina. Koomantii jalatti barreessuu hin dagatinaadha. Bakka jirtanitti nageenyi rabbii kan dhuma hin qabne isin bira haa jiraatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota koo, nagaan naa turaa, isinan jaaladha, isinan kabaja, ulfaadha isiniin jedha.